Ashama akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Afrooteek nagaan koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Toorri Afrooteek odeeffannoo wayitaawaa teekinooloojii waliin wal qabatan garaagaraa isiniif dhiyeessa. Odeeffannoon kun yeroo akka isin qaqqaban chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Har'a dhimmoota teekinooloojii waliin wal qabatan afur isin qabadhee kan dhufe yoo ta'u, isaan keessaa inni jalqabaa bilbila yeroo jalqabaaf dacha'aa yookaan kan walitti dacha'uu gabaaf dhiyaachuusaa. iPhone 11 fi bu'aawwan Apple garaagaraa agarsiisaaf mul'achuu isaanii, biyya Swiidin kosii bituu ishee, Amazon konkolaataa elektirikaan oofaman 100,000 ajajuu isaati. Oduuwwan kana qindeesse kan isiniif dhiyeessu ana Sanyii Tamaskeenii. Oduu jalqabaatti dabarra. Samsung dhaabbata oomisha elektirooniksii garaagaraa oomishuu yoo ta'u, elektirooniksii oomishuu keessaa inni guddaan fi inni bal'aan bilbila smartfoonii yookaan Samsung phone kan jedhamu dhiyeessuu isaati. Ji'a 9 dura darbe bilbila yeroo jalqabaadhaaf walitti dacha'uu oomisheera. Oomishuudhaan gabaadhaaf dhiyeesseera. Haa ta'u malee bilbilli kun gabaaf dhiyaatee yeroo xiqqoo keessatti maamiltoonni Samsung bilbila kana bitan kumaatamaan lakkaa'aman komii garaagaraa dhiyeessanii jiru. Komii isaan dhiyeessan keessaa inni tokko bilbilli kun yeroo walitti dacha'u iskiriinii isaa karaa tokko cabuu isaa yookaan akkasumas fottoquu fi sa'aatii dheeraa immoo yeroo fayyadaman bilbilli kun ho'a baay'ee uumuu isaatiin kan ka'e Samsungiin deebisee bilbiloota kana akka sassaabu ta'eera. Sassaabee yeroo 9 dura sassaabee ofitti deebisee rakkina jiran hunda kana adrees godhe yookaan rakkina kana hunda isaa fureera jedhee amma deebisee gabaadhaaf dhiyeesseera. Apple akkuma waggaatti oomisha isaa agarsiisaaf dhiyeessu baranas oomishaalee isaa kanneen akka iPhone 11, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max akkasumas Apple Watch Series 5 kan jedhaman gabaadhaaf yookaan agarsiisaaf dhiyeessee jira. iPhone 11 oomishaalee iPhone kanaan duraan gabaadhaaf dhiyaatan keessaa wanti adda isa godhu kaameeraa 3 qabaachuu isaa irraati dugda duuba isaa irraa. Dabalataanis kanaan dura iPhone'n kalarii yookaan halluu gurraachaaf adii qofan ture kan inni gabaadhaaf dhiyeessu, amma garuu halluuwwan garaagaraa itti dabalee jira kanneen akka gold, silver grey, silverii fi akkasumas green yookaan kalarii magariisa kan ta'e bilbiloota kanneen kalarii kanaan oomishe gabaadhaatti dhiyeesseera. iPhone 11 waliin wal qabatee wanti haaraan agarsiisaaf dhiyaate keessaa inni biraan Apple Watch Series 5 kan jedhamudha. Akkuma beekamu kanaan dura iPhone'n sa'aatii bilbila iPhone faana hojjetu tokko oomishe gabaadhaaf dhiyeesseera. Amma vershinii 5ffaan isaa gabaatiif dhiyaateera. Sa'aatiin kun gabaarratti erga dhiyaatee booda namoonni baay'een bitanii itti fayyadamuutti jiru. Faayidaan sa'aatii kana bilbila namni gaafa bilbila kaasu yookaan teekstii deebisuu irra darbee fayyina ilma namaa keessatti illee bu'aa guddaa akka qabu. Dabalataanis dhukkubbii garaagaraa yoo rakkinni hamaa keessa seenne bilbila rakkina hamaa keessa yoo seenne bilbiluu yoo dadhabne 911 bilbiluun akka tajaajila ambulaansii argatu isiniif godha. Agarsiisa baranaa irratti seenaa namoota sa'aatii kanaan dhukkubbii fi du'a irraa baraaramanii fi bu'aa isaan sa'aatii kanarraa argatan seenaa isaanii waraabanii viidiyoodhaan erganii jiru. Keessumaa namichi tokko oolmaa Apple Watch'n isaaf oole yookaan sa'aatiin kun isaaf oole dubbatee jira. Yeroo dubbatu himmaaniin guutame ture kan inni dubbate. Akka inni dubbatetti dhukkubbii irraan kan ka'e of wallaalee kufuusaa yaadata. Inni akkuma kufeen Apple Watch'n yookaan sa'aatiin harka isaa irra jiru kun 911 dawwalee ambulaansii waame akkasumas illee haadha manaa isaaf bilbilee akka inni wal'aansa argatu gochuudhaan lubbuu namicha kanaa baraareera. And then it calls my wife. When I think about what happened and what could have happened. Haa ta'u malee Apple'n amma wantoota amma agarsiisaaf dhiyaateen kana dhuma Seepteembarii bara 2019 ji'a amma jirru booda dhuma ji'a Seepteembarii 2019 irratti gabaadhaaf akka dhiyeessuu fi namoonni akka bitatan gabaadhaaf akka dhiyaatu akkasumas illee pre-order namoota dursanii ajaja onlaayinii bitaniif illee akka raabsuu jalqabu dubbatee jira. Biyyi Swiidin kosii biyya ishee keessaa 99% bu'aa irra oolchuu ishee. Kosiiwwan kana bu'aa irra kan oolchise karaa lamaan yoo ta'u, inni jalqabaa gubuudhaan humna elektirikaa fi ho'a uumuutiin. Sababni isaas biyya Swiidin keessatti yeroo baay'ee qorra waan ta'eef mana keessa ho'isuudhaaf AC siistemii qabu. AC kana kan isaan itti fayyadaman yookaan hiitarii kan isaan itti fayyadaman riisaayikil gochuudhaan kosiiwwan kana walitti gubuudhaan riisaayikil gochuudhaan itti fayyadamu. Odeeffannoo kana kan arganne TikTok Salamoon kan jedhamu irraa EBS televizyiniitti kan darbu akkuma beektan irraa arganne. Swiidin kosii biyya ishee 99% waan fixee humna elektirikaa dabalataa uumuudhaaf biyyoonni garaagaraa kaffalanii fi kosii kan akka isaaniif dhiyeessan gaafattee jirti. Bara 2014 Swiidin gara $1 miliyoona 100 kaffalanii fi jira kosii kana
biyya biraarraa fuutee riisaayikil waan gootuuf jechuudha. Ammasitti hojii kana itti fuudhaan dhibbeentaa tokko hafe kanayyuu akka balleessuuf hojjettu Salamoon irraa dhageenya jirra. Ammas faalama qilleensaa walii wal qabatee dhaabbanni e-commerce Amazon konkolaataa elektirikaan deeman 100,000 bituuf waliigaltee Michigan waliin taasisee jira. Akkuma beektan Amazon dhaabbata guddaa yookaan industirii e-commerce guddaa wantoota barbaannu hunda wanta xiqqaa haga guddaatti wanta barbaadame hunda addunyaa kanarra jiru achirratti websaayitii irratti argamudha. Kanaan dura Amazon meeshaa isa kan inni namoota bitaniif yookaan maamiltoota isaa biraa kan qaqqabsiisu karaa poostal sarviisii garaagaraatiin ture. Amma garuu baasii baasu kana haga ta'e qusachuudhaaf jecha konkolaattota mataa isaa akkasumas illee konkolaattonni 100,000 ajajan kun akka isaan elektirikaan hojjetan konkolaattonni elektirikaan hojjetan yeroo baay'ee aara hin baasanii konkolaattonni kun aara waan hin baasneef naannoo keenya irratti haala qilleensa faalama qilleensaa irratti illee bu'aa guddaa agarsiisu jedhamaniitu yaadamu. Konkolaataa 100,000 ta'uun kun ajajuu isaa CEO'n yookaan abbaan qabeenya Amazon Jeff Bezos darbee gabaaseera. Akkasumas illee waliigaltee isaanii mallatteessanii bara 2020 irratti konkolaataawwan kanneen oomishamanii akka isaaf dhiyaatan dubbatamee jira. Oduuwwan teekinooloojii argisiisuuf qabaadhee dhiyaadhe kanuma sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura.